محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yaa Allah, ol tahaan si qofa, gooftaan khalqi kawni. Islaamumaan babaanaan nu agarsiise nasiidini. Kana naa qalbeeffadhu yaa obboleetti akhiraa. Qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yoo ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaati hiriiraati leenjifannaani. Islaamummaan babaanaan nu agarsiisna sidiini. Fageessina hubadhu yaa obboleetti dhiiraa. Milkiin Rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira. Qabattee irra deemnaan karaa nabi diriira. Qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira. Ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gari tolfamnaani. Islaamummaan babaanaan nu agarsiisna sidiini. Akka namuutti yaada dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna sidiini. Waan haatee taatiin argee keenyaan wal bira qabee. إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota Oromiyaa Islamic Television, insha Allahu ta'ala technical issue wahiitutu argame. Tanaafi sagantaa teenya bareeddu tana waa'ee akhlaaqa nabiyyiitii fi hawaasa muslimaa maal fakkaatu kan jedhu irraa hasaawaa jirra insha Allah. Mee insha Allah sagantaa teenya hanqa xumuraatitti insha Allah nu hordofaa, daqiiqaa muraasaatu nu hafe insha Allah. Sheekh, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan Rabbiin fedhe malee hin taatu, yaani akhlaaqa irra dhaabnee, yaani akhlaaqa nabiyyi keenya amantii duraas hedduu haasofnee, yaani eega amantiin tun irra buutee hedduu irraa haasofnee, akkamii bita hawaasa maatii isaa wajjin, ollaa isaa waliin, yaani hatta hayawaanaa wajjin akkamii jiraata hundaa irraa haasofnee ture, maasha Allah. Yaani yoo amantii nama hin qabne ka biyya kanaa, biyya keessa jiraannu tana, magaalaa Minnesota tanatti as deebinee, amma fakkeenyaaf jechoota isaan itti fayyadamanii jira gartee akhlaaqa, yaani good manner waan jedhamu inshallah, yaani please siin jaan, yoo waa si gaafatan thank you, welcome, sorry, yeah, good morning, how are you, smile jechuun, yoo si seeqan kana faa, shake handii faa si godhanii, yaani yoo qofaatu afaan qabadhu siin jaan, yaani linea irra yoo dhaabbattu lineaan bahini, linea keessa dhaabbadhu gartee, akkasuma gartee hulaa sii qaban gartee, yaani distance jedhanii sirraa jechuun sitti dhiibatanii sirra bashan bakka wayiitti illee yoo taate, bakka hojii, bakka mudatu. Mee waan kana inshallah San eye contact faa qabu. Akkas sa mee waan kana inshallah amantuma teenya fakkaattii, mee waan akhlaaqa kana yaani yoo laalle isaanumaatu nu amantii tana hordofurra isaantu amantii tana jala deeman fakkaate. Mee waan kana maal irraa nu ibsitan? Bismillaahi rahmaan rahiim. Dhugaadha, akkuma jette kana haalli warri faranjii biyya kana jiran xabi'aan isaanii guutumaan guututti yoo ati ilaalte irra caalaan xabi'aa islaamni itti ajajuun tokko karma xabi'aa waan gara ibaadaa dhiisi. Nu ibaadarraa dubbataa hin jirru. Akhlaaqa irraa dubbachuu jiru. Uumama Rabbiin kannaa. Akka akhlaaqni isaanii suni akhlaaqa qajeelaa tahe, akhlaaqa silaa nu qabaachuun malle isaan nurraa fudhataniitiin itti hojitti dalaganii nuti dhiifne, nutu ufii ragaa bayaa jira. Maaliifi nama tokko yoo ati beellama qabdeef faranjii qaxaroo faranjii siin jedha. Qaxaroo islaamaan jedhu. Eh? Abboo kaa beellamni kenna beellama faranjii haa ta'u. Haa ta'uu jedhan. Faranjiin sa'a 1:10 jennaan daqiiqaa 10 qaxxoote si matarra jettu bakka san dhaabata. Duutillee isa nan biftu si'a. Kenna hoo sa'a 11:10 yooti jetteen sa'a 4:10 dhufa halkan achi dabre. Fakkeenyaaf muhaadaraa faa yoo afeerte. Yoo muhaadaraa afeerte sheeka sadi afur katabdee achi teetta, muhaadaraa wayita namni dhufu Sheeka sadaffaa dhufu. Sheeka sadaffaa fa'a irratti namni dhufu. Waqtiin hotte. Homa mara keessatti bakka qabrii haa ta'uu, bakka cidhaa haa ta'uu, bakka du'aa haa ta'uu, bakka walgahii community haa ta'uu, bakka hawaasni keenya bakka kanarratti rakkoo guddaa qaba. Wanni kun ammoo aqibaan isaa hamtuudha. Ballamni kun jechuun amantii teenyaan yani nifaaqummaatti illee yani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa dubbatee jira. Ee, dubbatanii Ballama. Aayatul munaafiqi salaasaa jedhan. Aayanni munaafiqaa, alaamaan nama munaafiqaa. Sifaata munaafiqaa namni qabu nama waa sadi qabutu nama munaafiqaati jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Wanni kun akhlaaqa keessa seena. Idaa haddatha kadhaba, yoo namatti haasawe, yoo oduu namatti hime, oduu kijibaa nama hima, dhugaa namatti hin himu. Kuni sifa takka waan munaafiqummaa keessa si naytu. Yoo haasawni kan kee hundi kijiba makate, homa dhugaa xiqqoo takka fuudheet 100tti dabala. Beektaa Jamaal akkana jedhe, akkana jedhe, homa ati jette kana irraa kalimaa takka fudhateet 25, 7, 20, 100tti dabalee odeessa. Kalaamni isaa kijiba. Namni suni eenyu akkana jedhe dubbisan ebaluu jedhee jedhan, dubbii ebaluu dhiisaa jedhan. هذا صفة المنافق، إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف. بكير كنت كتنا hawaasni keenya amma itti miidhamaa jiru. وإذا وعد أخلف، yoo namaa beellama qabe beellama san irratti hin argamu, beellama san hin guutu. Bakka akkasitti wal arginu, saa akkasii wal arginu yoo jedhe, beellama san irratti hin argitu. Excuse waan adda addaa himatee yookaan si bilbilee hafa, yookiin ammoo sa'a 2, sa'a 3 bakka wayii si dhaabee dhufa, yookaan sittuun bilbilee hin dagadhe jedhee hafa. Faranjiin kalaandara qabdi, kalaandara irra katabdi. Yoo asitti beellama si ji'a dhufuu beellama sii goote, beellama duras si yaadachiisan. Si yaadachiisan. Ammallee waan ajaa'iba, haakima yoo dhayxe akkanumaan akka biyya teenyaa kana fiiganii haakimii hin dhaqan. Haakimii bilbilattee, beellama qabattee, doktora kee si himanii, sa'aatii si himanii, sa'aa sanit dhayxa. Yoo sa'aa sanirraa ati beellama tursiiftee ati dhayxe, daqiiqaa 15 qofa si eegan. Daqiiqaa 15 booda yoo ati duutellee sin deebisan. Suni waan ani ufiiti yaan arge jechuudha. Kan amma kokkofluu tanaas. Ta namatti kofluun, nama seeqachuun, si beekammoo sin beeyne balbala si jalaa banan. Yoo ta'e amma nama sadi afur taatanii karratti qajeelchanii, inni namni faranjii kun si dura jiraate balbala sirraa banee dhaabattee si seensa. Kenna soo taate nama sheekaa jalaa balbalan balu, nama manguddoo jalaa balbalan balu. Dargaggeessi mataa samii dhaabee, surreen jilbarra jirti, hudu jedhee si jala seena. Kuni karaas taati jettuun kaati imaanni fuula isaarraallee mul'anne alaamaa imaanaa sitti mul'isa. Akhlaaqni keenya badee, akhlaaqa keenya dhiifnee, namni biraa nu dhaalee, nama biraa irratti amma laallee sanitti dhaadannaan. وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. أما اللي يو أمنت si khiyaana. Namni keenya yoo ti waa amaanaa bira kaate si waakkata. Dubbii amaanaa yoo bira amaanaa, abboo dubbii tana narraa namni tokko dhagahin jeen, achi gara galee abbootii waan akkanaa dhageettee hin dubbatin ofii, wanni kan hin dubbatin naan jedhee na hime, hin himin jedhee natti hime, akkanaatillee dhagayeedha, kunillee kanatti hin himin jedhee, sunillee kaanitti hin himin jedhee, kunillee kaanitti hin himin jedhee, akkanumatti osoo deemtu walgeetti martuu hin himin sirriidha jedhee itti hima, hin himin sirriidha jedhee itti hima, amaanaadha jedhee itti hima. Amaanaa nama wal jalaa hiikaa hiikaa deema. Faranjiin ammoo wayita foormii sirraa guuttu information kan kee kana namaaf sharing goona moo hin goonuu si gaafatan. Goota hin godhu yoo ta'e, bakka hin godhu jetti sign goota. Akkas. Hin bahu. Asoo wanni fedhe argame information kee nama biraatti ittiin dabarsan. Yoo information kee namni birii yoo dhagaye rakkoon qabu jedhan, public irrallee yookaan situ hayyame jechuu. Ahdii wa'dii waan isaa walii galtee kan kee irratti du'an malee sirraan jijjiiran. Bitaa gurgurtii keessattis. Bittaa gurgurtaa keessatti hin kijiban, hin kakatan. Kanaaf namni keenya yoo wallaahi billaahi original wanni kun jedha. Wallaahi billaahi kuni ka biyya akkasiiti jedha. Kuni ka meeshaa Chaayinaa kana si fidee, kuni original Taayilaandi siin jedha yookiin Itaalii maalidha siin jedha. Kakatee wallaahi billaahi jedhee. Kanaafuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Business keessan, beesharaa teessan lagwii fi kijibaa fi kakutu keessa jira. Waan kana sadaqaadhaan ofirraa qulqulleessaa jedhan. Sadaqaadhaan ofirraa qulqulleessaa jedhan. Sadaqaa amma waa kennaa namni namaan jedhu tana waa hedduu, faayidaa hedduu keessa jira. Maal, business keessatti warri tujjaaraa, warri waa dalagatu, warri business keessa jiru, warri gabayaa keessa oolu hin kolfa, hin soba, dharaan kakata, meeshaa hin jirre waan isaa irraa hin beeku. Namni original jedhee isa gurgure, inni illee gabaarraa original jedhee bitee fide, kakatee si gurgura. Meeshaan ammoo yoo keessa bantee ilaaltu meetiin isaa Chaayinaadha. Kana malee hin jiru jedha, gabaa keessa gabaa kana natti ajajee fide siin jedha. Kanaafuyyuu akhlaaqa amanamaa ta'uun, dhugaa dubbachuun, ahdii guutuun, guddaa ofii kabajuun, diqqaa ofii kabajuun faranjii biratti beekamaadha. Kuni akhlaaqa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu barsiisan, akhlaaqa Qur'aanni nu barsiise. كان خلقه القرآن ka jennee bira tarrisan, Qur'aanni guutuun waanuma kana nu amarsiisa. Yani hadiisa asirratti Mu'aaz ibn Jabal Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Yemenitti ergee jechoota sadeen san keessa illee akhlaaqaa jira. Yoonii fi dilii takka dalaydee toltuu jala deemsisii, Rabbiin sodaadhu, akkasumatti illee yani تمحها وخالق الناس بخلق حسن jedheen. Akkas kanaafiyyuu nama wajjiin akhlaaqa gaariin, akhlaaqa bareedaan jiraachuun usluuba da'waati, usluuba nama ittiin yaaman. Mu'aaz ibnu Jabal ergamaa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam, Yamanitti da'waaf ergame. Da'waa isaa san keessatti wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan, nama itti waliin jiraattu haala gaariin, walit dhufeenna gaariin, salaama irratti qara'uun, kabajuudhaan, jalaa ka'uudhaan, teessisuudhaan, guddaa isaanii kabajuudhaan, xiqqaa isaanii kabajuudhaan yoo nama waliin jiraatu namni sirraa dhagaya. Namummaan kamuu yoo ati waa itti himuu barbaadde, ati akhlaaqa gaarii qabaatte. Namni keenya amma rakkoon haadha manaa isaa wajjiin akhlaaqa gaarii hin qabu. Niitima isaa sanatti hin kolfu. Guzee cufa inni asada leenca gaarrifatee alaa gala. Isiin guyyaa guutuu miskiinni Rabbii achi fiidee as fiidee waa dhadhaabaa oltee, mana haraa oltee, keessattuu biyya keenya biyya rakkoo san ganama subii kaatee qoraan guurtee, mana hartee, dhoqqee horii kalaa hartee, koboota dhooytee lafa keettee, achii ol deebitee meeshaa dhiitee, achii as deebitee ijoollee tana dhidhiitee, achii as deebitee nyaata bilcheessitee, hafuura osoo hin baafanne halkanii guyyaa kan akkasii fiiddee, inni wayita qonna oolee yookiin ala oolee dalagaa isaa oolee alaa galu, wayita inni achi jedhe balbala alaati jedhu asii horiilleen horii fi ijoollee fi jabbileen mana keessa jirtullee hohollatan akka waan leenci alaa galee intaloo jedhaan alaa galee. Yaa habiibi, niitiin tante gabaraa miti. Sharikatu hayaatik, ibtisaamatuka fil beyt. Yoo ati waliin alaa galte itti kolfitee, dallansuu ati alaa galte inta mana keessa sirraa balleessitu isii. Bishaan qabbanaayaa mana keessatti kasitti qabdu isii. Isiilleen kana beekuu qabdi. Isa qofaa mii bar. Yoo isiilleen akkuma inni ganama biraa ba'etti jiraatte, akhlaaqa xabi'aa bareeda yoo isiin isatti hin mul'ifne, jijjiiramtee yoo isatti hin argine, huccuma eda bulteen ganamallee guyyaa ooltee laanchiillee wayita inni galu akkasuma jirti, galgalallee wayita inni galu akkasuma jirti, halkan wayita sireef deemanillee akkasumatti jirti. Laa, hada laysa bi akhlaaq. Jijjiiramuu qabdi. Uffata qabdu miicattee isaaf. Zuhrii ka argeen galgala arguun qabu waafi. Adda addaati. Hallaa. Sahii wallahi, amantiin tun bar maashaa. Amantiin teenya kana nu ajajti. Uf jijjiiruu, uf tottolchuu, uf bareechuu. Aboo, jaarsi kiyya dadhabe, ala keessa narraa turee galaa maalii turan manuma sabab. Eenyu sababaan isa ala tursiise? Si asootii guyyarraa billicettee isa eegde eessa deema? Hujii baanaan fiigee mana gala si argu. Ganama akkamitti arge, guyyaa akkamitti arguuf deema? Namni garii mana ofiitti itti galu gammachuu manatti hin galu. Gariin gammachuu manatti gala. Kana mara wanni fidu maali? Harka lamaarreef jenne san. Bitaa fi mirgi wal dhagahee, wal qabatee, wal gargaaree, wal jaalatee, jaalala ofii walii mul'isee, maqaa bareedaa wal waamee, onnee ofii walii banee, keessa ofii walii kenne, wanni marti qajeelatti deemti. Ilmaan illee sanirra guddatti. Sheekh, egaa afaanis si qabuu fi jecha mi'aawaa kana yaani khayruma insha Allah fuulduratti dheertutti itti deebina insha Allah taala, yoo Rabbi fedhe. Akhlaaq kana juma Ramadaanaa kana keessa hin finnu, sagantaa fuulduraa insha Allah itti dhuftu keessatti insha Allah itti fufnu yoo Rabbi jedhe biiznillah. Inshallah, Rabbi kheyrii haa godhuu, Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbiin sooma kenna nama soomee, salaatee, dhaabatee, aakhira irratti ammoo natiijaadhaan galee gammachuu argatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi hajaa teenya nu haa baasu. Rabbi dhukkubsataa keenya nu haa fayyisu. Rabbi rakkataa keenya rakkoo haa baasu. Rabbi rakkoo teenya tanurra jirtu, ta alaa, ta keessaa, ta manaa, hunda isii Rabbi nurraa haa laaffisu. Rabbi zaalima nurra jiru Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi afaan takka nu godhee wal nu haa jaalachiisu. Haadha warraatiif abbaa warraa Rabbi wal haa jaalachiisu. Ilmaan teenya ilmaan qajeelaa Rabbi nu haa godhu. Akkuma Ramadaana kana Rabbi qajeelchee masgiidatti dachaase kana, Ramadaana boodallee Rabbi jaalaluma kana masjiidatti isii haa hambisu. Rabbi masjiidatti waliin nu haa hambisu. Hawaasa keenya bakka jiranitti Rabbi afaan takka haa godhu. Kullu caamin wa antum bikheer. Taqabbala Allahu minna wa minkum saaliha al-a'maal. Guyyaa shanan jahan soomne tana Rabbi nurraa haa jaalatu. Taaftellee abbaa Rabbi isa ficcisiise isatu beeka. Abbaa Rabbi isaan ta dhufuunillee isa eegu isatu beeka. Rabbiin haga dalayne nurraa haa jaalatu. Ta dhuftullee akka nuu kennu Rabbiin kenna hin kadhanna. Yoo haasawa keessatti ka dubbiin nama tuqnu taate yookiin ammoo dubbiin namatti fakkaatu taate, shayxaanaa fi nurraayyii. Yoo sawaabatti qajeelle ammoo Rabbitu itti nu qajeelche. Kanaafuu afawnaa lillah. Sooma keessatti zanni nutti hin godhina. Zannii jirtu hundaa yoo jiraatte Rabbiif jecha irra walii haa dabarru isin jedha. Afoonaa illaa assalaamu alaikum Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya egaa insha Allahu ta'ala akhlaaqa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hedduu barannee, yaani akkaataa mana fincaanii itti seenanillee, akkaataa mana haadha warraatiin wajjin rafanillee hunda nu barsiisa. Amantiin tun waa takka hin hambisne, nabiyyiin nu barsiiseeti jira insha Allahu ta'ala. Yaani sagantaa akhlaaqaa tana insha Allah fuulduratti sagantaa qopheessine insha Allah jiima Ramadaanaa keessa gaddeebinaa. Hanga ammaa warri nu hordoftan hundinuu wajazaakumullahu khayral jazaa. Jidduutti sagantaan teenyaas nu duraa citte technical issuetiif jechaadha. Insha Allah Rabbiin soomana keenyaas nurraa haa qeebalu. Sagantaa bareedduutu Masjid Toofiq keessa amma deemaa jira Sheekh Bashir Usmaan waliini. Sagantaa teenya warri hordofaa turtanis wajazaakumullahu khayral jazaa. Qopheessaan keessan kan guyyaa irraa Jamaal Sheekhaati, Sheekha keenya Sheekh Yahyaa Abdurrahmaan wajjin. Insha Allah gama qophii Oromiyaa Islamic Television sagantaalee haftee wajjin turtii gaarii isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ila liqaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yaa Allahun tahaan si qofa gooftaan qalqi kawni Islaamumaan babaanaan nu agarsiise nasiidini. Kanana qalbeeffadhu yaa obboleetti akhiraa, qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yoo tilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaati hiriiraati leenjifannaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Fageessina hubadhu yaa obboleettii dhiiraa. Milkiin Rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira. Qabattee irra deemnaan karaa nabii diriira. Qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira. Ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gari tolfamnaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Akka namuutti yaada'uu dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna sidiini. Waan haatee taate argee keenyaan wal bira qabee. إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول.